Ayyee namoonni laala. Namoonni laala ijaan. Ijoollee kana. Akkasitti isaan. Sagantaan mana Mubaarik haala bareedaa akkana. Ayyee taaka lama taaka lama sadi. Guutamuu caasaa jechuudha haala kanaan Mee, foto isin babbareedamu eegu. wajjiniin jiru. Bareeda. Galatoomaa ulfaadhaa Ayyee. akkan akkatti argattan Alaala kana namu. jechuudha akkan nama Akkana bareedu. baatu. Akka namatti bareedu laalaa hundi keessan jechuudha kanaaf hundi keessan achi Saada. يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، أهلا أهلا يا رمضان، أهلا أهلا يا رمضان. Baga gammadan misirroo lachuun waliin jiraadha jiruu gammachuu jaalala malelle jibbaa dagachuun ilmaan gaggaariis walirraa argachuun ramata bal'aa milkeessi yaaliifullah mushurraa keenya yaa Allah. وجعله بين ورحمة رحمة تؤون سنجد لمان أبا ما تؤون شرب همان عيسنا يقول قلت حرمان رحمة بالله ملكيس يا ليف الله مشراك يا الله. Gammachuu sitti dhaga'ame mee sirrii gammachuu gammachuu mubee mee duratti wanti ibsitu baay'ee gammadaa mee duratti kana dubartiin dabduudha dubartiin kan jennu kanaaf kun ola mucaa morma qabe morma qabe mucaa Rabbi siif haa guddisuu ilma abbaa caalu kan bakka ati yaadde bakka ati yaadde olitti bakka ati yaadde olitti jechuudha. Rabbi siif hundi keessan This clever student and the small student. This is my student. Inshallah. Mucaa mootummaa sagalaffaa ta'u Rabbi haa godhu Mubaarak. Barsiisaa keessan Mootummaa sagalaffaa jedha. Okay, thank you, thank you. Saddeettaffaan saddeettaffaa asli mujaddidii jedha sagalaffaa kan ta'u Rabbi haa godhu. Jira kan koo jira saddeettaffaa. Thank you, thank you. Sagalaffaa kan ta'u Rabbi haa godhu. Nugusa nugusa sadaffaa nu haa ta'u. Warri jim warri jimmaa kun nugusa nuu kenne lama nuu kenne abbaa Jifaar fi Ahmadi sadaffaa qabu. Kana maaloo nyaata To'eera. Akkas jechuudha. Agartanii. Kennat. Maashaallah maashaallah. Rabbi si haa guddisu. Thank you. Thank you. My all student is English language and Mubee. I'm happy to dhiifama nu godhan nuti godhadhaa faranjoota warra dhufanii na hordofan hima. Saboota isin immoo afaan hin beektan hima. Today's teacher of English language. I am teacher of English language in the world and say congratulations, my teacher, and very, very clever student and dangerous student all. Okay? Baga ittiin nu ga'e jenneerra jarri keenya immoo warra afaan keenya dhageessanu. Galatooma Abdurrashid kiyya, Biloo kiyya, Sooree kiyya, Loodee kiyya, Qeerroo kiyya. Jara gaafa rakkoo isiniin jedhee jiraan. Jara gaafa rakkoo. Jara gaafa rakkoo. Ulfaadhaa wallaahi akkasitti dhuftanii na biratti argamuu keessanii fi hedduu hedduudha. Isaan kun haadha manaadha. Warri haadha manaa kootiin beeknee isaan kana kun ela. Elaati. Isin kun hin beektu Fatihaadha. Isin kun immoo sariidha. How are you? Akkas. Faranjiin machaara abbaa koo waan beekaa. Faranjii dhufe jira. Gafaa hundi keessan deemee warra jirtan hundi keessan laakkoolii kana bim godhaa. Muuziqaan banamee naan cafarru isila. Muuziqaan banamuu. Tokko saluutti hin qabu. Chaarjaar dhaggeechuu. Alabaate laafee kan ta'e Bakka maallaa wayya jara keenya chaarjii irra kaa'ee asii kaa'u moo. Silkii dhowwee. Silkii dhowwee jira chaarjii fudhataa hin jiru maal goon. Mubee gaaffii tokko qofa si gaafachuuf namni hundi si gaafataa jira. Guyyaan kun guyyaa keeti moo guyyaa daa'ima keetii? Laa wallaahi guyyaa daa'ima kootiiti. Maal guyyaa kee guyyaa kee hoo yeroo Laala Mubarak Mubarak. Na barbaadani? Mubee mubee. Bakki hundi biiziidha waan ta'eef akka ta'e. Ayyee bakka asirraa baanaa cufadhu tole. Asirraa baanaa ayyee si tolaan jira. Waan kanaaf Mubaarakiin inarrii kennaaf jechuun turre beekta. Oh my goodness. Daa'ima keessa baratan beekaa daa'ima sababa. Haqiiqadha haqiiqaan yoo jira guyyaa afurtamatti haqiiqaan torbatti baay'ee afurtamni maali? Baby number kun happen godha har'a. Haqiiqaan guyyaa torbaa bari. Guyyaa torba. Guyyaa torba haqiiqaan immoo Already natti Kana kana Mubaarak daa'imatti maal godhuu sababa taree daa'ima irraa harkisa. Haqiiqaan guyyaa torba. Guyyaa torba. Guyyaa torba hoolaa lama dhiira yoo ta'e hoolaa lama irraa qalama. Isin garuu immoo kaayinaa shamarran laalladha. Dhiirota laalladha. Oroo giif tarkaanfiraa shibbii kennaan ni deema. Shamarran laalladha. Shari'aa amma shari'aa faallessu hin ta'u. Ani amma gaaffii akkana gaafadhe. Dubartii yeroo ta'e hoolaa lama irraa qalama. Shamarran agarsiisi dhiiroleef. Taa'e maaliif akkas ta'e shari'aa dhibbatu ta'a. Shari'aa dhibbatu ta'a akkas dubara mirga dubartoota. Warri gara Mubaarik jirtanu jechuudha. Bilaaloo, Sooretti, Qeerroo, Abdurrashiid hundi keessan namoonni 2000 jala jirtan hundi keessan galatoomaa. Hoolaa san immoo qalanii ollaaf qoodanii. Itti fufi. Ayyee ayyee dubbadhaa dabareedhaan. Kanaaf maashaallah guyyaa daa'ima isaa osoo hin taane guyyaa mukeetti guyyaan irra. Gammachuu keessan ibsuu dandeessu amma. Sheer sheer godhaati. Maashaallah wallahi hedduu namatti tola nama gammachiisa. Baay'ee namatti tolu beektu. So shamarran miizoleen ullee amma hin cabamu moo? Aywa, ni toora bata. Laalladha miizota keessaa laalladha. Bilaaloo sooretti viidiyoon bantu ati. Atis laalladha. Kaameramaaniin eenyu? Shamarran babbareedaa as keessa laalaa jirra. Maal sii godha shamarran maal sii godha? Guyyaa 40 kimbaaloo sabara. Dhiira keessaa bahi. Obboleewwan kiyyaaf ka isiniif. Yaa'u viidiyoo maaf. Bas fani bas. Maatiin shoo meer ergaa. Ani laala dura kenna. Abdurrashiid dhaakira irra jirtu asitti tole. Mee warri miizoo as garagalaa fuulan as garagalaa jirin. Gabbina. Gabbina gabbina laalu. Kadhadaa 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 kamatta. Daddiin dhadhaa sun bareeda yoo miti dhiisa. Maashaallah maashaallah jenne jenne maashaallah jedha maashaallah. Kadhadhaa kamattaa ka fuulan ka fuulan as garagalu. Maashaallah rabbi sifa guddisu rabbi sifa guddisu. Ilma abbaa caalu haa ta'u ilma abbaa caalu haa ta'u. Ameen. Garuu dhadhaa dhadhaa jettu nuti barkan dhadhaan qabdu maal ሙቤ በዛው አንተ ሚስቱንም ኪስ ሊያደርጋት ነው እንደ በዛው ሰውዬው። ቸኮለ ሙቤ ቸኮለ። አረ ጉዶች ይውጡ። Keessummaa ሙቤ lafa hin gaggabu. ሙቤ ይሳማት ይሳማት ሙቤ maal qaba maal jaartii isaati እና ሜዲያ ላይ ነው እንደ የሚሰማው ምን ችግር